daawwattoota keenya nageenya keenya bakka jirtanitti sinaa dhaqqabu jennaa oduu isinitti himna. Yuunivarsiitiin Finfinnee barattoota damee fayyaan barsiisaa ture har'a eebbisiise. Yuunivarsiitii Finfinneetti kolleejjiin saayinsii fayyaa barattoota saayinsii fayyaan barsiisaa ture 197 eebbisiiseera. Eebbifamtoota keessaa 102 dhiirota yoo ta'an 95 ammoo barattoota shamarranii ta'utu dhaga'ame. Sirna eebbichaa irratti ministeera fayyaa Dr. Maqdas Dhaabaa, pirezidaantii eeggataan Yuunivarsiitii Finfinnee Dr. Saamu'eel Kifilee, ministeera barnootaa Profeesar Biraanuu Naggaa fi maatiin barattootaa har'a eebbifamanii irratti argamu ragaan yuunivarsiitichaa irraa argame ni mul'isa. Oromiyaa keessa bokkaan dafee waan hin roobneef sodaan caamaa jiraachuu Buusaa Gonnofaan ibseera. Oromiyaa godinoota bakka bonaa argachuu qabanii fi bara kana yerootiin hin roobneef waan kana ta'eef sodaan caamaa akka jiru waajirri Buusaa Gonnofaa Oromiyaa beeksiseera. Keessattuu godinoota 4 akka Gujii, Booranaa fi Harargee lamaanitti bokkaan waqtii kana osoo hin roobiin waan tureef amma mallattoon hongee mul'achaa akka jiru biiroon Buusaa Gonnofaa Oromiyaa ibseera. Biirichatti hoogganaan akeekkachiisa duraa obbo Xibabuu Kumsaa bokkaan waan tureef godinoota eeraman kana keessatti darbee mallattoon hongee akka mul'ataa jiruu fi hanqinni bishaanii jiraachuu quba qabna jechuun raadiyoo Ahaaduutti himaniiru. Addatti ammoo godina Booranaa keessatti mallattoon hongee yeroo ammaa mul'ataa jiru baay'ee sodaachisaa ta'uunsaa hin dhoksine. Ta'us akka isaan jedhanitti balaa kanaan dura akka hin deebineef dhaabbileen mootummaa fi miti mootummaa waliin qindaa'anii hojii ittisaa godinaalee 21 fi bulchiinsota magaalaa 23 Oromiyaan qabdu keessatti dursee hojjetamaa jira. Haga ammaatti namarras ta'e beelladarra balaan ga'ee hin jiru. Sababa mallattoo hongee mul'ataa jiruunis ta'e kirkira lafaa godina Shawaa Bahaa aanaa Fantaallee keessatti deddeebi'ee ta'een miidhaa ga'e hir'isuuf hojiin qindoominaan hojjetamaa jira. Akka biiroon Buusaa Gonnofaa Oromiyaa jedhatti. Bara 2021 fi 2022 keessa hongeen Booranaa keessatti namoota hedduu hubee beellada kitila baay'ee ajjeesuunsaa waa yaadatamudha. Boodarraa duula bal'aa godhameen damdamatamee ture. Manni murtii Aksuum galmee himannaa manneen barnootaa hijaaba dhorkan irratti banamee ture cufe. Barattoonni mormii kaasan. Manni murtii Aksuum manneen barnootaa barattoonni dubartoota musliimaa hijaaba akkan uffanne dhorkan irratti himannaa dhiyaatee ture cufuusaa manni maree olaanaa dhimma islaamummaa Tigraay beeksiseera. Manni murtichi dhimmichi gara mana murtii olaanaatti ol dabarsuuf aangoo akka hin qabne yeroon karaa jaarsummaatiin yookaan adeemsa bulchiinsaatiin ilaalamuu akka qabu murteessuu manni marichi ibseera. Barreessaan mana maree dhimma islaamaa Tigraay Haji Mohaammed Kaasay murtiin kun kan kenname erga abbaan seeraa kanaan dura barattoonni hijaaba uffachuu akka hin dhorkamne murteessee ture bakka isaa irraa kaafamuun abbaa murtii biraa erga bakka bu'ee booda ta'uu himan. Akka isaan jedhanitti taanaan erga abbaan seeraa haaraa kun ramadamanii booda dhimmicha gara mana murtii godinaatti akka dabarsaniif gaaffiin dhiyaatus galmee kana gaafa guraandhala 27 bara 2025 cufan. Barattoonni musliimaa godina giddugaleessa Tigraay magaalaa Aksuum keessa jiraatan uggura hijaaba kun mirga barnootaa fi bilisummaa amantaa heera mootummaatiin kenname sarba jechuudhaan mormii dhageessaa turaniiru. Dhimmi kun jalqaba mana murtiitti ka dhiyaate manni maree olaanaa dhimma islaamummaa Tigraayitiin yoo ta'u uggurri kun mirgoota kana kan faallessu ta'uu ibseera. Amajji gaafa 14 bara 2025 manni murtii aanaa Aksuum qajeelfama manneen barnootaa hijaaba dhorkuu dhiittaa mirga duubatti hin deebine geessisuu mala jechuun uggurame akka turu murteesseera. Murtiin kun jiraatus barattoonni manneen barnootaa isaanii akka hin seenne dhorkamuu itti fufuu himameera. Kunis hiriira namoota 1000 lakkaa'aman gaafa amajji 21 bara 2025 magaalaa Maqaleetti ba'aniif sababa ta'eera. Manni murtii aanaa Aksuum amajji gaafa 27 ajaja baaseen qondaalonni manneen barumsaa ajaja mana murtii cabsanii barattoota dhorkuu itti fufan hidhamanii akka dhiyaatan ajajee ture. Manni murtichaa gochi isaanii kun aangoo mana murtichaa kan laaffisu ta'us himeera. Haa ta'u malee barattoonni barnoota isaanii hordofaa akka hin jirre ka dubbatan yoo ta'u ajaja mana murtii kana hojiirra oolchuuf dhaabbilee hawaasaa 6 dabalatee miseensonni hawaasaa waamichi godhanis haalli kun osoo hin jijjiiramne akka itti fufee fi amma dhimmichi cufamuun isaa immoo dubbii cimaa kaasuutu dhagahameera. Soomaaliyaan garba Hindii irratti Itoophiyaaf buufata doonii kennuuf akka jirtu ibsame.
dhimma ulaa galaanaa wal qabatee gara waggaa tokkoof Itoophiyaa waliin wal abdeerra ka turte Soomaaliyaan Itoophiyaan buufata doonii galaana Hindii irratti argamu akka argattu gochuuf yaada akka jirtu gabaafame. Biyyoonni lamaan wal abdee gidduu isaanii uumame furuuf marii gaggeessaa akka jiran yoo ta'u, ji'a waxabajjiitti waliigaltee bu'uuraa xumuruuf kan kaayyeffate ta'uu ministeerri dhimma alaa Soomaaliyaa Ali Mohammed Omar gaaffiif deebii kamisa darbe Yuunivarsaal Televiziin jedhamu irratti waliin taasisaniin ibsaniiru. Bu'uurri sun gosa buufata doonii kam akka kenninu garba Hindii irratti iddoo buufata doonii kun ijaaramuu fi baasii waliigala isaas ni murteessaa jedhan. Ministeerri dhimma alaa Soomaaliyaa kana kan ifoomsan marii pirezidaantii Soomaaliyaa Hassan Sheikh Mohammedii fi ministeera muummee Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmed waliin dheengadda Moqaadishootti taasifamee boodadha. Mariin sun kan gaggeeffame gammachuu wal dhabdee majjii 2024 keessa waliigaltee ulaa galaanaa Itoophiyaa fi Somaalilaand gidduu mallatteeffame hordofee uumame salphisuuf fedhii agarsiisaniin ta'uudha kan himan. Ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmedii fi pirezidaantii Mohammed kanaan dura marii haala mijeessummaa pirezidaantii Tarkiyyee Recep Tayyip Erdoganiin gaggeeffame hordofee wal dhabdee isaanii furuuf walii galaniiru. Dhagaan kabajamtoota daawwattoota keenyaa oduu har'aaf jenne kan maangoo lamnaa turtii gaarii siin jenna.